infection taatee beektan. Eeyyeen kanaaf maal ta'eere? Kaasnaa furtuutu irraanfattee biriikuma 200 jalaa fudhate. Maal? Tarii harmee jaalallee haaraa qabaachuun isaa sun dhugaadha ta'a. Kanaafidha kan inni akkas dukkaneeffataa jiru. Lakki miti. Eenyuunni hiriyaansaa tokko yeroo as deddeebi'aa ture tokko isaa wajjin dhiisbachuun isaa naaf. Waa'een siinaa waan nama dhibuu qabu. Inni guddaan ifaajjee fiddee dubbii kan asiin geesse har'a waan hin taane uumame karooratti qabdee fiddee amma hammaa geesse kan akkam fashaloofne dhaabbadhuuti itti yaaddi. Garuu maaliif ariifachuun barbaachisa? Yeroo xiqqoo fudhannee waan gochuu qabnu osoo itti yaadne wayyu. Maaliif yeroo fudhanna? Yeroo fudhachuun maaliif barbaachisa? Bu'aa tokko iyyuu hin qabu siin jechaan jira. Nuti hawaasa oomishu keessaa kaampaanii jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessarra dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaadnee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemnee kunoo jabaannee har'a geenye. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Jalanis nagata. Annatti gaffachaa jira. Garam deemuuf jireenyaatu? Lakki siin jireenyaati nama si affeeramaan jala. Yoga cireen siinani ciree caaftuu caalee jechuudha. Caaltoo hojii walitti nabusuufi jedhaani. Meelo. Inni dhiphatiin siin jenne? Oodha. Si fadhiiti filadhu. Galatoon bareedaa ko. Homaa miti. Akka tinaa kennite garuutti nama tole. Maaliif? Firoo ati amala siifan hin barreessirritti. Yoon kanatti meesheen gammadduun taatu. Rakkoo maalii qabare? Si jechuun ana jechuu miti? Waan hundumaaf iyyuu waan tokko akkana dhoksine kana booddee waadaanaaf seeni. Tole. Amma ka'iitii uffata uffadhu. Sin geggeessaachuu mannaan itti kennita. Tole. Sina barreessituu kooti wal barii gaaddisee jedha. Siinan jedhama. Gaaddiseen jedhama. Gaaddisee namoonni dhufne mini galaki. Koototi biiroo kanaaf laata. Hey maaloo. Loonor jedhama. Donkuma waraa. Bareeda. Arra dhugaa ciree baay'ee bareeda naaf jiru. Jaallatte? Baay'ee. Dhugamoo? Kana baay'ee jaallatte taanaan kana booda guyyaa guyyaadhaan dhufeessi hafe. Akka baay'ee na kunuunsaa jirtu garuu sitti hin beekamu. Biloo siif kun maal qaba? Siif kun baay'ee waan xiqqaadha beeki. Baabni fasanuu qabsee. Akkam itti nagaadha? Darasuma ni sababa. Inni koollee bajaa dhoqqeen qaba. Akkam qabsee. Akkam si jira. Akkam. Tanaan bilbilii dhuftee? Surprising si godheeni. Mooy surprising namoota. Kan maddee miti? Si foofu. Kun siifi. Maalidha kenni? Biloo baay'ee qonan ariifadha. Dafee deemuu mana jira. Maal daqiiqaa shanaa seeqa? Sinqii keessa rakkoon qabu. Maaliif fakkaate kastaamarii hin fudhu? Amma kana dhumaa jirtamoo? Amma waajjira kee waan hin bareef guyyaa guyyaan hin dhufa. Inni immoo waan oolu miti.
Na barsiisuu qofti gaadha. Tolaa ta'u. Edaa baankii nurra jiru sanas kaffalitti xumurii. Ta'us qarshii 200 natti argamaa jira bar. Maaltu godhanee qarshii kan nurra jiru meeqa? Amma yeroo darbee roobiin qarshii wayinaa kennee irraa kaffalee dhabeessa. Dhugamaa? Yoo baay'ate 30 yookaan 40 qofa nurratti. Kanaafuu baay'ee gaariidha. Saafii kaffalitti kaartaa keenya fuudhi. 50 immoo adaadoodhaaf naa kenne. Ta'us hedduutu raafa bar. Kanaaf immoo siifi waan barbaaddeetti Naa jiraadhu kennu. Naa jiraadhu. Akkuma sitti hime kan adaadoof naa kenne. Nan bilbilaaf galgalan dhufti. Hello siif. Oo gaddoo. Wantan argituun sitti hime nanamantuun siin jedhe. Maal inni? Itti gaafatamtuun koo bilisee hiriyaa kufaana wal si barsiisa jette. Eenyu faana tushee wal na barsiistee gaarii sitti fakkaata? Siinaan faana. Siinaan kam? Ati immoo maal taate? Wallaaltee immoo boyfriendii obboleettii kee kan ture kaa. Maalaa sooftaa gaddoo? Dogoggortee akka hin taane sirriitti ilaalteettaa garooti? Akkamittan dogongora? Hin yaadattu? Sirriitti ani isa beeka. Waggaa darbe gaafa ayyaana waggaa innis mana keessan dhufee ture. Yaadadde. Kanaaf maal siin jedheera siin? Inni maal naan jedha? Tasuma akka nama innaa hin beekneen godhatu seete? Akkam nama dhibaa maaloo? Maalumaafuu gaaddoo ishee waan beektu hin qabdu ta'uu danda'a. Gumaan dubbatiin tole. Ani maal jedheen akkanumaan na dhibeetu malee naan. Baay'ee nama ajaa'iba, baay'ee nama dhiba. Ilaa gaaddoo akkuma siin jedhe immoo biliseetti waan tokko kan dubbanne. Tole jedhu. Tole haa ta'u. Nagacha. Maalidhaa kenna wanti dhagaa jiru? Suma isheen sitti himte. Ati sin beekta jechuudha kan? Eeyyee. Maaliif natti hin himne? Siifaan. Yoom ol arginee beeknaa naafati yoom teenyee haasumnee beekna. Kanaaf hariiroo keessanii hin beeku jechuudha hariiroo sina. Eenyuyyuu waan beeku hin jiru. Garuu kana amanuu hin danda'u. Wanta isa ta'e sitti fakkaataa si? Ani hin beeku. Otoo beekaa ta'e natti hima ture. Siinaan meeluu maarsuuf jedheeti malee. Kana gidduutti meeluu dagatee nama biraa jaallata jechuun baay'ee mana rakkisa. Anas baay'ee na dhibaa jira. Meelaalaan uumaa waan sin jirtu hin jiru. Kaleessa na bilbiltee turte booriin argaale. Mee sirriitti natti himee kenna? Biliseen jaalallee qabadheeraa jaalallee konaa baraa waliin sin barsiisaa jette. Tole jennee manatti laaqana qopheessinee eegna. Gaafa dhufu siinan. Hariiroo kee hariiroo siinan immoo ni beekuusa? Homaa waan beekan hin jiru. Amma yoomti dhoksuu yaaddan du'isa? Siinan yeroodhaaf hin beeku garuu. Amma kana yaadee sammuu koo dhiphisuu hin barbaadu. Ture. Meelaalatti waan tokko akka nima. Toletti. Moonetti garuu manuma siinaan fa'aa jirti moo? Eeyyee. Haati siinaan akkamitti akkas jaalatan otoo argite. Siinaan waan tokko iyyuu hin jedhu. Maal jedhetteeti? Abdii kutannaan hin deemtee callisee jira. Isheen garuu wanta amma kana ga'u goote xiqquma isheen salphattu gaafa sana mana sana jiraattu. Maal hin beeketteeti? Garuu waan fedhes ta'uu nafsi irraa waa yaaduun hamaa dubbachuu hamaa yaaduun hin irra jiraatu. Wanti hundumtuu yeroo isaatti ifa ta'uun isaa oolu. Siifan. Amma garuu yeroo isaa miti. Kanaaf gaaddisee akeekkachiisi. Afaan isheetii waan tokko akka hin baane. Adaraa. Isi kenna isheen ni hin dubbatin jennaan waayyuu hin dubbattu. Garooti waan akkamii keessa seentee kenna baran. Kun immoo mata duree haaraa dhiphinaan biraa. Kaa'ima bishaan dhugamu na kenna.
Kayak mau bishaan dhugamu nakin. Maali garuu bor kan naan mijatu jettee maalis mudate? Bor olgee tokko kan gaggeessu waan hin qabuuf naan mijatu. Kanaafidha malee si arguu waan hin barbaanne sitti fakkaata. Haa ta'anillee borutti piroogiraamii bal'aa qabeen wajjin turre yaadee ture. Kun har'a si dhufe miti? Har'a si argachuun koo waan gaarii dhanillee. Mee maaliin kan akka sariifachistee na waamte? Maal sitti fakkaata? Maanni waan natti himachuu barbaaddee sodattee waan qabdoo jiraatti natti hima. Alti takko jakkinaa duruunfadhu beeku. Maanni moodhaa? Tole haa ta'u kun. Tokko, lama, sadi. Baga. Kennaa akka hin taane duwwaa. Ani kennaa siin kennu? Waan immoo osoo hin beekin guyyaan dhaloota koo ga'e moo? Guyyaa dhalootaa malee kennaa waliif hin kennamu kan jedhe jira. Baruun danda'ama? Utun taa'ee suuraa keessan ilaalu. Wayyoo. Akkam? Jirtaa saree? Jira daadoo koo. Akkam dalagu? Naguma? Akkam? Jirtaa? Jira ammaa koo. Shabakana kan. Akkam? Jirtaa? Jira daadoo. Akkam? Nagu. Maan jirtama? Toleeroo maan jirtu? Dhugaamu. Dhugaa. Galata miti. Adaadoo. Naguma miti? Nagaa kooti. Sattaa tole. Jireenyu akkamam? Maalan taa'etteetu. Waan hundumtuu dabalaa jira miti? Waan hundumtuu mi'aayeera. Garuu tu sinnaaf jirtanii na waayyuu natti fakkaachaa jiru dhugaa. Ati naa jiraadhu olii galii maalan jedha. Ameen aadaa tokko. Mee kana gidduu kana waan tokko tokkotti biti manaaf. Maalii kennu maalti godhaa kana hunda maal taateeti? Aadaa tokko kun siif baay'ee xiqqaadha. Maalin jedhare silaa soo inni desoo ishee tole naan hin jettu waaqayyo dabalee daddabalee siif haalaati. Kanuman siif kadhadhaa. Ameen. Ameen aadaa tokko. Tutiin jirtu ta'ee nuti isaarran geenyu turre. Siif koo maaltu si rakkisee garuu mindaa argattuu irraatii waa yaallee hin bitattu? Isimee roobiku. Anillee gidduu kana kennaa cimaatu na mudate. Kennaa maali? Obboleettiin koo koomishiniin argadhee jettee qarshii 200 naan kennitu seete. Dhugaa itti taa'e? Dhugaa. Waaw! Dhugaa baay'ee bareedan. Haa galatoomi dhugaa baay'ee. Waaw! Akkasii gaa kun obboleettiin kootu argite ofii koo waan jettu yaaddu beektaa yeroo hundum namaa kennuu yoo argatte. Obboleettii baay'ee namatti toltu qabda dhugaa. Galata. Adaadoo fi immoo qarshii 50 kennitee dheroofi. Ganamaaf galgala ergasii ishuma eebbisuudha hojii. Dhugaa itti taa'e? Jira dhukaan makan. Galatoomi. Kana atumti itti naa godhe. Kana booda barfachuun hin yaadamu jechuudha. Amma yeroon guyyaa keessaa akka kaleessi yoona taate. Akkasitti ilaalee siin jedhee. Dhugaa baay'ee galatoomi. Naatti toleera. Ajiraadha. Toleera ajiraadha. Waaw. Anis takka guyyaa tokko akka nama daa'ima hin qabneetti natti dhaga'amee hin beeku. Kunis niin dhaalaateera. Sanumaanis immoo ija obboleessa kooti kan ittiin ilaalu siniin.
bakka isaa godheen sin laalaa jira. Kanaaf si waa hunda kooti. Atis nuuf haadhaan olitti adaaduu qaba. Dubbii keenya irratti akkamii Siinaanii waliin eegeessi wal argitanii waliin haasoftaniittu? Akka adaaduu waliin argine bilbila koos block godhee jira. Akkam immoo biliseetti yookaan firaa walitti dubbataa itti mattee yaadda? Itti maja'ee yaadu adaaduu. Jechuun yaanni isaa ana miidhuu qofa waan ta'eef jaratti illee itti maydhee yaadu jira. Ergaa hin himattee yaaddeeti? Maaltu si dhibbise risiin? Adaaduu Siinaaniin dubartii biraa wajjin arguun isayyuu bilisee faana arguun hammam akka inni nama dhukkubu. Adaaduu keessi koo du'aa jira. Kennuu koo nan beeka. Hangam akka nama dhukkubu nan beeka. Haa ta'u iyyuu malee xiiqiin dammarramee of jedhani. Sana hundumaayyuu dhiisi. Wanta deebi'ee bakka isaatti hin deebineef hin qabu. Waa hundumtu bakka itti hin deebi'a. Ammati wanti yaaduu qabdu waa'ee jaraatiiti miti. Tariis immoo si aarsuuf jecha wanta raawwachaa jiru ta'uu danda'a. Baay'een dhiphatiin waa'ee kanaas. Natti hin fakkaatu adaaduu. Jaallatte? Baay'ee jaalladhe dhugaa. Filannoon koo cimaadha jechuudha. Baay'ee filannoo beektaa. Galatoo. Ani illee silaa otoo boor ta'een jedhee yaadee ture beektaa. Yeroo bal'aa qabannee haasofnee yaadeen ture. Siif koo akkuma sitti dirqama walga'ii sana deemu waan hin qabuuf. Rakkoon qabu imoojiiti miti. Dhugaa baay'ee na gammachiiste. Galatoo. Biliseen baay'ee Siinaaniin jaallatti. Daqiiqaatti bilbilaaf ituu waliin argin oolaniin bulan adaaduu. Kuni ana aarsuuf sitti fakkaata? Ijoolleen kun wal jaallataniiru adaaduu. Miti akkanatti yaadin. Ofirraan fachiisi. Kara isaanii akkamitti adaadoo guyyaa guyyaattiin arga guyyaa guyyaattiin dhaga'a miti? Beekeetu mana koo galee bar. Beekeetu lafan jiraadhu dhufee bar. Kennu. Waan kaateef hin beekta bar. Ofirraan fachiisi. Of sobi. Stimeera. Kan kanaan achi wanta amma wanaatti hojjechaa jirte dudduubatti si jalaa deebi'a. Maaloo kennuu koo. Tasgabbaa'e. Waa hunda keessaa bahime. Adaadoo koo sin cinqee miti. Naman itti dubbadhu naman itti mari'adhu kan biraan qabu. Waa hunda kootee ati kanaaf yaadaadhu. Jedhe Rabbis nu gargaara. Daadaa Mool handhuura magaalaa Adaamaa irratti simboo guutuun fedhii keessan hunda guutuuf kan dhaabbate yeroo keessan qusachuuf dadhabbiin mallee hambisuuf Daadaa Mool. Galma walga'iif walta'ii hammayyaawaa. Kutaalee ciisichaa dhuunfaa fi maatii. Reestooraantii, hoteelaa fi kaaffee, mana daabboo ammayyaa, tajaajila baankii. Buutikoota. Mana maxxansaa fi meeshaalee kennaa. Manneen suuraa fi kophee, dhannoowwan ispoortii, elektirooniksii fi isteeshinarii, koompiyuutaraa fi aksesarii, moobaayilotaa fi suphaa. Golawwan miidhaginaa. Golgaa fi minxaafii. Kosmootiksii, sa'aatii fi xiyyoo ijaa. Daadaa Mool yoo geessan bakkuma tokkotti bakka hunda geessan. Hoteela Qiddist Mangashaa Daadaa Mool. Hundi keenya abjuu jireenyaa milkeessuu feenu qabna. Garuu gufuuwwan garaagaraa akka nuti abjuu keenya milkeessineef danqaa nuti ta'etu jira. Hanqina yeroo, fageenya,
haala hojii mijachuu dhabuun ni mul'ata. Barnootaan of jijjiirree bakka yaadnu akka hin geenyeef wantooti nu taasisan hedduu. Yoo milaata anoo digirii koo lammaffaa hojjedhee abjuu koo kanan dhugoomsu. Hingaddina fedhii keessan hubatee rakkoo keessan baree kolleejjiin teeknooloojii Ameerikaa furmaata isinii fidee dhufeera. Digirii lammaffaa biizines administreeshinii, liidarshiip, piroojeekt maanaajimentiidhaan bakka jiraattanitti karaa onlaayinii barachuu akka dandeessan yoo isiniif beeksifnu gammachuu guddaadhaan. Bilbila harka keessaniif kompiitarii keessan fayyadamuun bakka jiraattan teessanii gatii madaalawaan ni argattu. Kanaafis beekamtii arganneerra. Finfinnee 4 kiiloo irraan gadee hoteela tuuristii yookaan weebsaayitii keenyaan galmaa'uu dandeessu. Kolleejjii Teeknooloojii Ameerikaa. Aadaa tokko siin cinqee miti. Naman itti dubbadhu, naman itti mari'adhu kan biraan qabu. Waa hunda kootee ati kanaaf yaadadhu. jedhe rabbis nu gargaara. Berberuga kan dansa kan gari. Akkam reezin. Kunoga kan yeroo garaa garaattan isinitti himaa ture bareedduun kan qalbii koo na fuutee taa'uuf jaachuun dharkaa jirtu queeniin koo. Isheedhaa isiniin jechuu barbaade. Ol bara. Lakkisii kan qalbii koo na fuute. Dhugaa moo? Dhugaawwan siin hojii wal bara fuuttee jira. Anis baay'ee gammadeera. Sinan yeroo waa'ee keessan haasa'een quufu. Yaa ta'u sinan anaaf obboleessaa oli. Waa'ee kee immoo yeroo baay'ee irra deddeebi'ee nutti haasa'aa ture. Ammam akkas jaalatu keessattuu iyyuu. Biloo inni kun yeroo isaan jedha. Hiriyaa koo baay'een jaalladhu. Isheen immoo giifti dureessaati. Qofaa kee mukooftu miti? Turtamu? Lakki baay'een tur. Ammas itti biiluun hin dhufti. Kan biilullee dhisi isheen erga waa'ee manaa dhistee turteetti bara. Sanbata waan ta'eef xiqqoo turuu dandeessi. Akkastaanaanis siifan faabira deemura yaada adonis turteetti. Baay'ee gaariidha. Maarree sin gaggeessaa? Lakki antas gabbaa'een amma uffata uffadhutis jalaan tura waan ta'eef ati deemu. Tole bareeddu ko. Ammas tan uffatan jijjiiradha. Hayyee. Wayyoo meelu. Sinan yoona bilisee faana bashannana. Wayyoo meelu. Wayyoo meelu. Obsi meelu obsi. Morning. How are me? Kanan jedhu ganama nagarre siinaaniin mee bilbilii fi tilaaqanaaf hin dhuftuu jedheen. Harmeenullee takkayyuu siinaanii bilbilinaa seen beeku sanarratti immoo bilbilli boqosheen qaba. Laaqanoo malaati immoo sitti mira harmeen si barbaadde laaqanaa fi seenan laaqanni qophaa'eeraa kottu jettee yeroo garaa bal'atte malee ati gama tokkotti inni gama tokkotti harkifatte hin ta'u dubbiin bilbiliifamu. Hoo kan kootiin bilbiliif. Nan bilbila garuu sun tuduu kaasa. Maaliif haasofsiisatu? Amala isaa beektumtiin irraa. Wanti ta'u hin jiru haasofsiisiin jedha. Yeroo dhiyootti immoo ol fuudhanii nu waamanii nu yaachisuuf deemu. By the way, miseensa cidha keenya irratti hirmaatu keessaa tokko ta'uu keetti gammadee. Kadhatama. Hello. Hello Sina. Hello Arme.
Lakki harmee miti ana moonitidha. Si bareera harme. Nutuma laaqanaaf hin dhuftaa jennee si gaafachuu fedhanii. Hiriyaa koo wajjin nyaadha rakkoon qabu nan eeginaati nyaadha. Rakkoon qabu harme yeroo gabaabaa gidduutti fidiin ol si barsiisa. Isheen iyyuu harmee wajjin waan la barsiisan aan jechaa jirti. Monet? Malte mucaanko? Oma yunta. Xiqqoo shanaan turan jedhama. Ani injenneere kuno. Guyyaatti yeroo lama sadii bilbileef. Eessa jirta? Harmeen laaqanaaf si barbaadde kottuu gaafa jettu garaan keessa walitti dhiyaachaa deema. Siinani garaa keessaa homaan qabu. Akkasumaan afaaniin tole garaa balladhu. Akkas ta'e malee ta'u intala koo. Ani injennee kuno ammoo kan kee irratti si bilbile. Hello Liat. Nagaa olte? Fayyaa naguma? Uy, arramo. Isa dhugaa hin danda'u. Harmee hojii gargaaruutu narra jira. Dirqamarra ta'uu qaba. Wanta hin dandeenyeef yeroo biraa bilbileen sitti marakkoon qabu yeroo naam jettu. Tolee olii koo nagaan oli. Monet. Bilbilli kun hin baay'anne? Nama waan baay'ate natti fakkaata. Nama biraa miti oli yaadida. Waama fedhee ta'eyyuu tuu gabaabsitee gaariidha. Yeroo darbe isinitti namni oli yaaddachuun anaaf akka obboleessaatti wanta baay'ee irratti na gargaara dhugaa. Baay'ee nama naan. Akka obboleessaatti ammaanan jedhe maal ta'een jedhe intala koo. Ila maal seete yeroo ammaa nama amanuun sirrii miti. Amalli namaan beekamu. Waan hundumaaf iyyuu of eeggachuun gaariidha. Harmeen makana naman tan jechuudha. Yeroo darbe isinitti ween ture bar. Isa miti. Ilaallachaa sirbaa warran keenyaa jettan tuutii jedhan. Harmeen naman tan jechuudha amma. Yeroo darbe isinitti meera bar. Beekee waan jenneen maalan jedhee garuu waan hundumaatiif of eeggachuun gaariidha jedhan. Mee kanni bilbila koo. Sambataan eessa argamte tara? Firaawwantu beellamoo qaba jedhee ba'e. Qofaa mana taa'urree dheen dhufe kan. Maal biliseen hin jirtu moo? Biliseen hin jirtu. Jaalala haaraarra jirti. Siinaanii waliin moo? Ammas hojimaan jiru jechuudha san. Eeyyeen wajjin jiru sifa. Osoo dhugaa jiru beekan garuu maal sitti fakkaata sitti? Dhugaa maali? Dhugaa isaa baruun isaanii maalidha mee faayidaansa? Sifan, mee bakka bilisee of godhiitii yaadi. Jaalalleen ati qabatte, jaalallee haadha mana obboleessa keetii duraanii ta'uusaa gaafa bartu. Si boonsa? Si gammachiisa? Maalidha faayidaansa? Innillee dhugaa keeti. Maal jedhamee sitti himama? Garuu maal gochuu yaaddareeti? Siinaniif bilisee adda baasu. Dhumarratti guyyaan itti mana dhabaa nu geeka. Eeyyeen ga'ee jira. Isa hanga yoonaatiif hedduu galatoomi. Si gargaaruuf? Akkuma maal taateetu garuu gammadaan fakkaattu? Lakkisti fakkaateetu. Maal ta'a? Firoon
halkan guutuu osoo natti naaseen bulte. Sifanillee akkam taateettee nan gaafanne kanarratti. Maal si fadhu? Bakki waan barbaadu. Wanta irree si fadhu. Maal immoo waan mukoofte fakkaata?